الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Guyyaa har'aa suuraa Nisaa'i aayaa 55 irraa baranna. قال الله سبحانه وتعالى: فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا. فمنهم من آمن به jechuun isaanirraa nama Nabi Muhammaditti amanetu jira. Ummata Yahudaa sanirraa ka akka Abdallah bin Salaamii fi waahiloota isaa. ومنهم من صد عنه isaanirraa nama itti amanuu dhabee irraa garagaletu jira. Sadda jechuun garagale jechuudha. Anhuun Nabi Muhammad irraa itti amanuu didee. وكفى gayaadha bijahannama saciira, ibiddi jahannam gubdee isaan xiqqeessuudhaaf isaanii gayaadha jedha. Nama Nabi Muhammadittin amanin ibiddi jahannam isatti qabsiifamuudhaan isaa gayaadha. إن الذين كفروا isaanan kafaran dhoysan بآياتنا aayateennatti amanuu dhabanii warri itti kafaran سوف نصليهم isaan seensisuu teenna yookaan itti qaquu teenna نارا ibidda isaan gubdu كلما نضجت cufuma waan bilchaattee gubatteetiniin بدلناهم جلودا isaanii jijjiirra coraa qaama isaanii yoo isin gubattee bilchaatte ta biraa itti jijjiirra. غيرها jechuun ta duraan gubatte san malee ta biraa itti jijjiirra. Ma'anaan kanaa akka awwala gubataa jiran sanitti deebi'an jechuu itti jijjiiraman. ليذوقوا العذاب akka cadaaba Rabbii dhandhamaniif jecha laalaa isiidha sababa duniyaatti Rabbitti kafaraniif. إن الله Rabbiin كان taheetiniin jira عزيزا hinjifataa حكيما ogeessa tahee jira Rabbiin keenya سبحانه وتعالى. والذين آمنوا warri amanan dhuga oomsan وعملوا الصالحات ka gaarii dalagatan Nabi Muhammaditti amanuudhaan سندخلهم isaan seensisuu teenna جنات oorruu masnoo تجري ka yaatu من تحتها الأنهار jala isiidhaa laggeen afran خالدين فيها haala abattahoo tahaniin jannata san keessatti لهم فيها أزواج isaaniif jannata keessatti dubartootatu jira مطهرة qulqulluu ka taate waan dubartiin duniyaa qabdurra. Dubartiin duniyaa waan fofokkataatu irraa ba'a, fakkeenyaaf akka heeydii, akka furrii, akka dayfaa, akka jiidha adda addaa kanneentu irraa argama. Ta jannataa ammoo qulqulluudha kanarra. وندخلهم isaan seensisuu teenna ظلا gaaddisa ظليلا gaaddiseessaa tahe ka aduun isaan hin oo'ifne suni gaaddisa jannataati. Rabbiin keenya nuuf haa hiru. إن الله يأمركم Rabbiin guddaan isin eemara أن تؤدوا الأمانات isin amaanaa geessuutti isin eemara. Waan irra amanamtan haqa namni isin bira kaayate ta Rabbiillee akkasuma geessuutti isin ajaja. Yookaan hayxii Rabbiin asitti baane kuni kan namni amanee isin bira kaayate jechuudha. إلى أهلها gara abbaa isiidha. Sababni isiin itti buute Ali ibn Abi Xaalib miftaaha yookaan furtuu Ka'baa Usmaan ibn Xalhaa irraa fuudhee jennaaniin Usmaan ibn Xalhaa kuni yeroo sanitti wambaraa Ka'baati Aliyyi giddiin irraa fuudhe. Gaafa Rasuulli Rabbii guyyaa fathii Makkaan galan irraa fuudhee dhoorgate. Inni dhoorgateetiniin jennaaniin Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wasallam yaamanii deebisaafii jedhaniin. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. ربين إسن إيمر أمانا غر أبا إفيت ديبسو جدي ربين كي نبوس جدورا. وإذا حكمتم بين الناس يوم ارتيقوتا جدون ما ربين مالك إسن أججا أن تحكموا بالعدل والقطمة مرتيقوت إسن إيمره. إن الله ربين كنه نعم ما يعظكم به واتولي وان ربي إتئسن إيمرو أمانا جيسا والقطمة مرتي قدا جديوان ببريد خنت إسن إيمرو ربي واتولي نعم ما جتشون واتولي جتشون. إن الله رب كان سميعا دقها تهجر وان جدم بصيرا أرقى تهجر وان هجتم. يا أيها الذين آمنوا يا ور رب أمنتا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول. ربين إيجدا إرقما إسالي إيجدا وأولي الأمر منكم ور إسن الراموت مقبل لي إيجدا يو إسان ربي في رسول إيجدا جدني إسن إيمرا إسان الله هنددنا يسو يو معسيات إسن إيمرا بدون ركوب قبل. فإن تنازعتم يو الأبدا في شيء أحكام وهي كيستي فردوه إلى الله والرسول ديبسا غر ربيتي في رسولا. فردوه جتشون ديبسا وان رو الأبدا سني إلى الله جتشون غر كتاب ربي كتاب ربي إرى رجاء اتقرأتا جتشون والرسول جتشون رسول هذا الدنيا الرجرون رسول غافتا إرجع رسول ربي دعي حديث إساء كيس بربادتا جتشون. إن كنتم تؤمنون بالله يوكا ربي أمنتن تاتي نمني ربي أمني رجاء قرآن في حديثا برن دبر جتشو نمني رجاء قرآن في حديثا بر دبرين أنته جدي أمنتي إساء أهدوب ديبئتني حلالو. ذلك خير كانتو عالادا والأبدني والللتني نمو yaada ofiitiin bulee shari'aa gateetiniin irraa garagaluu irraa kanatu isinii caala yookaan dhaalika khayrun jechuun kanatu isinii caala wal dhabuu fi mataa keessanirraa fuutanii jecha wahii jechuu irra amantii keessatti amantiin waan mataa ofiirraa bocanii lafa kaayanii miti kunota kaartaan qabdu jechuu tarabbii fi rasuulli kaayan malee. Duniyaan kunota kaartaa walii baaftee akkaataa itti duniyaa horatan, akkaataa itti baratan, akkaataa itti naggaadatan walii keetti. Ka amantii ammoo Rabbii fi rasuulatu kaaha malee namni tokkollee kaayuu hin danda'u. Nama bareeddeef ibaadaan hin dalagamtu jechuu. Akka rasuulli Rabbii jedhanii fi godhan malee. Kanaan alatti namni na bareedde jedheetiin na tolte jedhee ibaadaa wahii ka uumu taate namichaan suni bid'aa hojjete jechuudha. Fakkeenyaaf salaanni itti bareeddee salaanni subhiidhaa raka'aa 2 4 haa godhadhu jedheetiin raka'aa 4 godhuu hin danda'u jechuu gonkumaa. Maaliif akka isiin dhufte san qofatti hojjechuudha. Wanni waan malaan hojjetaniimi ani profeesar ani doktora an maali jedhanii waan ofii ofiitii yaaliidhaan irra gayanii miti jechuudha. Akka Rabbii fi Rasuulli jedhan san qofatti taate amantiin. Namni gariin amantii tana kitaabuma dubbisee waan baratuuf se'a. Amantiin naqliidhaani malee aqliinii miti. Naqlii wayita jennu sheekarraa akkasumatti sheen sheekarraa deemee haga Rasuulatti galutti Rasuulli Jibriil irraa baratanii akkasitti deemee haalli isii Rabbitti deebi'a jechuu amantii Islaama. Kanaaf Rabbiin kenna waradiitu lakumul Islaama diina namaan jedhee Qur'aana keessatti buuse jechuudha. Kanaaf jecha ani Sadarkaan kiyya guddaadha. Dubbiseetuu naa gala. Wanni jedhamu tokkollee hin jiru jechuu amantii keessatti. Yoo naqliidhaan taate malee. Aqliidhaan itti namni deeme ka inni karaa badutuyyuu caala. Kanaaf jecha shayni keenna yeroo misaala waa'ee kanaa godhan namni tokko ani doktora jedhee Fathul Baarii afaan Arabaa ni beekaa ni qara'a jedheetiin itti seene jedhan. Fathul Baarii kana keessa maaltu jira? Wafii riwaayatin li Abii Dharrin, wafii riwaayatin li Abii Dharrin jecha kanatuyyuu heddummaata. Ummanni ulamaa hadiisa rasuulaa namni qajeelaan haffadhe Abii Hureyraadha jedhanii dubbatan. Inni Fathul Baarii banee wayta jedhu yeroo hedduu wafii riwaayatin li Abii Dharrinii qofa arga. Hay galata ajaa'ibaattu jira Fathul Baarii keessa yookaan ummatatuyyuu galaxee dogoggoree jedhee barreeffama barreessa. Maalii jennaan wafii riwaayatin li Abii Dharrin jedha. Abii Dharrima qofaa kitaabni kun Abii Hureyraa caalaa Abii Dharrituyyuu hadiisa odeessee jedhe jechuudha. Wanni waan kitaaba dubbisanii argatan se'een akkasii miti. Abii Dharri jennaan inni Abii Dharri sahaabaa san se'e Abii Dharri Gifaarii. Isaa miti dubbiin Abii Dharri sanii miti. Kun warra nuskaa Bukaariidhaa barreesse. Ruwaata kun gartee Abii Dharri kun walitti harkaa laaqamte jechuudha. Kanaafuu ilmiin waan naqliidhaan baratani malee waan aqliidhaan argatanii miti jechuudha. Baarakallahu fiikum. Kanaaf jecha seenaa biraa irratti ammas namni tokko Qur'aanni dogoggora hedduu qabaa jedhee gaazexaa Sucuudii gubbaatti baase. Sheeka kennatti nutti himanii maaluma wanni inni jedhu kun jedhee yoo allaalu maxba'aan Malik Fahdii dogoggora guddaa qabdi jedhee baase jedhan. Yoo laalanuu adaa inni qaraatii hafsii qofatti qara'e qaraatii warshii hin beeku akka itti katabamtu. Kitaabni inni arge barreeffama warshiitiin ka barreeffame. Dogoggora sehee gaazexaa gubbaatti baase jechuudha. Akkasitti rabbi isa qabe. Gama doktora nama gartanii waa gaazexaa gubbaarratti barreessa namni sun silaa. Laakiin waan wallaala amantii qabuuf jecha waan amantiin hin qabne irra kaahe jechuudha. Kanaaf Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam waan isaan karaa nuu godhan Qur'aana keessatti waan dhufeen malee ibaadaa dalaguun hin ta'u. Kanaaf Rabbiin keenya إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر يوك ربي أمنتن ويا آخراتك أمنتن تاتي والربي في رسول جدن جفتا إسانتي ديبي ساوان كيستي والأبدن ذلك خير وأحسن تأويلا سنت إسني غاريدا سنت الرجالة بود إسات اللي جتو تأويلا بود إسات سنت إسني غاريدا جدي ربي كينا دبتا. Sagantaan keenya asumatti dhaabbataa barnoota itti aanuun haga walitti deebinutti wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. يا رب صل على النبي وآله ما فاض نبع بالجداول أو جرى.